dabartee yaa ta'u garuu wanna baay'ee wajjin dabarsineeru nama kana immoo irraanfachuu hin danda'u jedhii si galee nama kana irraanfachuuf maal goota beektaa caaltuutiin irraanfachuuf waan sadii si hima waan sadii kana yoo goote indagatta jechuudha. Amma firoon dhugaasaa jedhe garuullee jaalallee nama rakkifti qoricha sadii himuu dhufe amma. Qoricha sadan kun tokkoffaa qoricha sadii irraanfachuu hin danda'u, caaltuu dhiisuu hin danda'u, dhiisee jiraachuu hin danda'u, waan baay'ee waliin dabarse, laayivii ajaa'ibaa waliin dabarse, laayivii akkanatti mi'ooftu waliin dabarse. Yaa Rabbi akka Itoophiyaa gala ugaa Rabbi ni gala yoo an barana galle hanna jibdu naan jedha maaliif beektani ummanni laayivii isa dabarsa uni asumaa kushinaa arabaa keessa deestumamee dullatti mata akka gootota ummanni dhugaa Rabbi amma too qiyaamaan dhuftee nuti laayivii sin dabarsine ani keessaafu laayivii hin dabarsine dhugaa Rabbi amma sirriitti galee dabarsudha. As deebi'aa garan kootti deebi'ee yaa Rabbi as na deebisee yaa Rabbi waa'ee laayivii naasii naa kaasee hin danda'u bakka jette amma dawaa sadii himuu fi ufe dawaa sadan kana akkaataatti caaltu dagachuu danda'u dhugaa isaati firoo har'a gara fira dubbachuu qaba. Har'a gara isaa dubbisa baay'ee ijoolleen baay'ee garuu na loluu jirtanii gara tokkotti citi haadna gara tokkotti gara sadaniitu hin jira maaliif sadan isaanii Oromoodha. Qorichi sadiin kun maali? Tokkoffaa siin qabanii caaltuu bira geessanii si hidhuu tokko. Lammaffaa si hidhanii ka'anii barbaree abidda qabsiisanii abidda hin jiraami kobota jedhama akka biyya keenyaatti wanti horii faltii horii goggogaa isa beektanii isa walitti qabanii isa barbaree naqanii sitti aarsuu. Lama sadaffaa meeshaa kee ka laayivii deemee dabarsu kana wanti ittiin hidhuu finyoo si baaguu beektanii isaan hidhuu. Kana sadan qofa caaltuu raasi kutate kana achi dawaa ittiin caaltuu dagattu hin jiru jechuudha. Kana sadan yoo goote garuu ani dhugaa Rabbi namoonni baay'een ani isiniin taazzabe muktaa wanti makana amma jadiid kun fakkeenyaaf hin himu jechuun dura geessuu qaba ture. Geesse hidhanii lamaan isaanii wal biratti hidhanii akkasitti laayivii dabarsiisu ture. Dhugaa dubbachuu fi ilmi dhiiraa tokko gaafa laayivii jechuun namoonni tokko illee jiran garuu gaafa laayivii waa dabarsan ka odeeffatanis jiranii amma gurbaan kun akka gootummaa wayitti haasa'uu jira laayivii hedduu waliin dabarse waan ta'eef laayivii sana waliin dagachuu dadhabe. Laayivii yoo dabarses laayiviin kun laayivii waan bareedaa natti fakkaatu maaliif caaltuu mucaa tokko deessetti waan ta'eef dubartii argee mucaa tokko deesse laayivii bareeda dabarsitu laayivii dabarsuu ka jennu kan nama tokko dagachuu hin dandeenye kan nama sana haga du'aa dulluba wayne abbaate namichi eessa jira asiin bahee asiin foolii isaa achiin foolii ishee akkas ka jedhee namoonni wal ari'anii wal qabanii warra durbummaa walirraa fudhate. Durbummitti isheen ani na dhiifama narataa takka miira keessa galasuma haasa'u dhugaa Rabbi na maaliif bara kana keessa illee sirriin jiru isa baranaa kana keessa sirriin jiru dhugaa Rabbi. Kanaafuu afaan kiyyaraallee xiqqoo dhiifama narraa ta'a maaliif bakka hin jiraamere anis nama nyaata dhuguudha waan ta'eef miira qaba kalaas. Kanaafuu yeroo waa'ee miira isaanii haasa'u anis yoo gidduutti dogoggore dhugaa Rabbi amma isa zamana kana immoo ho'aa yoo abba. Muktaar Farraa hojjechuu dhiisuu jedhaan bara yeroo akkana dhiisuu. Muktaar Farraa hojjechuu hin ta'u yoona eenyurraa hojjetta beektaa? Wanti Sumayyaa Farraa hojjechuu naaf wayya jara kanarraa hojjechuu mannaa maaliif jarri kun waa'ee miira malee haasa'u waan ta'eef. Kan inni dagachuu danda'u kana jechuudha. Garuu nama tokko faana laayivii yoo dabarsan inumaayyuu miidiyaa irra bahanii abaluu faana laayivii dabarseen ture waan akkasii dagachuu hin danda'u osoo isheen abbaa manaa ishee bira jirtu jechuudha. Amma Muktaar viidiyoo kana ilaala viidiyoo kana beekta. Inni itti aanu akka diyaaspooraatti himatanii jiru obbo Guddoon fa'a obbo Eessumeen fa'a obbo Abbaan Jaalalaa birrii fa'a barbaaddaa jedhan jadiidiin birrii fa'a yoo barbaadde siif kenneen caaltuu naaf baastaa. An ergi dhufee ji'a lamaan kana gidduutti hariiroo hedduu waliin dabarsaa turre miidhaga. Waa'ee hariiroo kana isin himee ture namoonni maaliif waliin dagatanii kan jedhamu isin himeera hin gadda.
dhugaa rabbiin isin himeera amma gurbaan kun dubartii kabiraa argeen beekumoo argee hin jiru yoo jenne argaas ture keessas ture dubartoota jechuun Ameerikaa keessa garuu Oromoon baay'inaan hin jirtoote yaa keezaan boola Ameerikaa keessa dubartoonni keenya jiranii jiru garuu yaa akka carra baay'inaan hin argatu yoo ta'e malee garuu gaafa biyya dhufu immoo caaltuu akkaataa inni itti dagachuu dadhabe si himee jira waan hannaati wanti hannaamoo quufamu ka abbaa miti kee miti waan ta'eef hin fiigdaa hin hattaa hatti namichi dhufee inuuf achi ilaal as ilaal ana si ilaal ati immoo achi ilaal dhufe inuufni deebiqa bakka tap sokkani khalaas maaliif hannadha waan ta'eef kanaafuu nama sana ati dagachuu hin dandeessu maaliif kee miti kee garuu itti fayyadamtee dhiiftee namni sitti dhufee dhufuu baatee barri kee cufattee banaa ta'ee barriin banaa ta'uu baatee waan fedhelle yoo ta'e waan ta'eef sitti badaasaa sitti laayivii bareedaa sitti hin fakkaatu maaliif si bira jira waan ta'eef kanaafu wanti hankee ta'e irratti sin soruu jechuudha kanaafi kan inni amma laayivii hedduu waliin dabarsa jira amma laayivii guyyaa tokko dabarsa laayivii daqiiqaa 5 daqiiqaa 3 bakka akkasuma as fiiganii waan bakka kanumaaf inni gurbaan sammuu keetti seef taatee shumti akkama abbaa kun ta'a bakka kana dagachuu hin danda'u akkas ta'uu hin danda'u dagachuu hin danda'ama qallaaletti dagachuu hin danda'ama maaliif nama jaalatu sanayyuu lubbuu isaa baraaruuf jecha waa'ee sanayyuu haasa'uu hin qabdu turte amma gurbaa kan nuti baay'een keenya gara maalitti fudhanne laayivii ishee waliin dabarsaa ture an dagachuu hin danda'u ko inni jee nuti laayivii nuti beeknu maa inni re isuma sanaa jechuudha isuma isin beektan sana isuma laayivii hin jiru kan hin dagatamnellee isuma bakka isumaaf jedheetu gurbaan hagamma iyyuu jira maa ji'a meeqa waliin deddeemaa turtani ji'a 2 guutuu waliin deemne jettani akka laayiviin kun dagatamutti maa gochuu diddan laayivii masanayyuu maa sirriitti xumuruu diddan jechuun akka halkaniif guyyaatti nama rakkifne jechuudha amma gurbaan kun osoo guyyaa baay'ee laayivii dabarsee ta'e akkasin ta'u auzu billahi minash shaytaanir rajiim gurbaan sammuu nu keessaa fuudhee jira rabbi sammuu isa keessaa fuudhu gurbaa kan dhugaa rabbi jechuun anamma yeroo takka irraa viidiyoo jara kanarraa haasa'ee ka'e yaa rabbi maaliif naasee jarri haadha manaaf abbaa manaadha miti kan jedhamu indee naanamoo gurbaan maraate gaafa sammuutti deebi'umoo edaa gurbaamatu maraate malee ana miti kanaafu gurbaan kuni waan takka injiraamire jaalala fakkeessee maraachuu jira garuu jaalala miti dhugaa rabbi isiniin jedha amma ta'u muktaan intala kana manaa baasee gadi arii gara gurbaa kanaatti naannoo ji'a tokko mana keessee waliin jiraata garuu achii booda gonkumaa waliin hin jiraatu inda'uun isa deebisee arrabsuu jalqaba ati kan muktaariin hin jaalanne nallee hin jaalattu jechuu eegala sababiinsa abbaa manaa ishee osoo jaalatu osoo wajjin boo'u nan bahachuu jirti waan ta'eef waanumma caaltuu illee amma viidiyoo isaa yeroo agartu ay firoo koo guyyaa sanaa way guyyittii sanaa yaa firoo osuma muktaar walii hojii hojjetti illee soo ta'e muktaar wantiin suni firoon sun dhufee xophi afuun dura ishee amma muktaar wajjin nyaatti illee yoo ta'e gurbaan sun dhufee xophi jedha amma engadda kan ishee halkan kaate wayyoo auzu billahi minash shaytaanir rajiim auzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim yaa rabbi jette annaa muktaar keessan maal taate maalitti beektani tooftaashi mucaan koo jakoo dura uftee hamma toobadhee si kaasee ribaati naannoo daqiiqaa 2 na affanee dubbachuu dadhabe mucaa koo muktaar gowwaan keessa waa beekaare ciisi gadi rakkoon qabdu mucaan ciisi mucaa indi ishee maaltu itti dhufe beektani laayivii amma gurbaan sun himate caaltuun immoo himan laayivii isaan dabarsaa turan sanatu bidiqqoo hirriba keessa ishee kas jettee hafti caaltuun mee namoonni mudannoo akkasii qabdan abbaa manaa qabdanii deemtanii waa shaqqalattanii halkan hirriba keessaa isin kaase hin jirtanii cubbuu isinii taasisu abbaa manaa qabdanii kan biraatti hin maraatina jarri tokkuma baatan dhugaa rabbi waliin caalan tokkuma tarii isinitti fakkaachuu danda'a malee tokkuma jechuudha kanaafuu
deebii jadii deebisee fi deebii bareedaadha. Deebii anaanillee naboon seen jira deebiin jadiidhi. Gurbaa akkasumaan taaq yoo kana inumaa yoo harma baasee bara gurbaa ani waan sana. Gurbichi hunduu shakkama akka jedha ta'e harma qaba bara harmisaa guddaa. Dhugaa rabbi harmi firoo sana guddaa maaliif ispoortanya na fakkaate maashaallah. Kottaan hordoftoota kiyya keessa nam tokko itti heerumaa birootti. Dhugaa rabbi tokkoon keessa mee koomentii jalatti namoonni firootti heerumuu barbaadan koomentii jalatti naaf barreessa. Gurbaa kanatti heerumuu qaba qalbii isaa cabdee kana deebisuuf hin qaba. Gurbaan kun ilma Oromooti akkas ta'uu hin qabu warri jettan koomentii jalatti naa barreessa dhugaa rabbi itti heeruma.